Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, Kanuma kan kana Hafuura gora Qulqulluu, qulqulluu Waaqa waaqayyo tokko. tokko. Ameen. Ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos isin jaallatu, ijoolleen Tawaahidoo hundumti keessan hordoftoonni chaayinaalii Tawaahidoo miidiyaa bakka lafa jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Galanni fi ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u nuti nagaa keenya. Guyyaa har'aa egaa barnoonni nuti irratti walitti hin barannu ganni gaafiin qaba jechaa turte. Eeyyan gaaffii kaasaniitu jiran obboloonni keenya jechuudha. Torbee darbe keessaa torbee imaamaatii jechuudha. Torbee san keessa dura ture yaa'u haala hojiitii fi akkasuma immoo waa tokko wal qabatee gaaffii isaanii yookaan yaada silaa bal'inaan irratti gorfamuu qabnu. Isa kanarratti yaada jedhan kaasanii jiru obboloonni keenya jechuudha. Egaan asirratti immoo yeroo saniif nuuf hin danda'amne waan ta'eef torbee jedheen toon ture. Egaa kanaadhaaf gaaffii baay'eetu ka'ee ture jechuudha. Isaan keessaa kara keessaa akka kaasan jiru akkasumas immoo yaada isa kanarratti sirriitti gorfamuu qaba kan jedhamu koomintiin tokko jira. Dhugaadha sirriitti waan akka salphaatti bira darbamuu hin qabnedha jechuudha. Inni sunis maalidha? Egaa wal yaadachiisuudhaaf jechuudha. Abbaan manaa yookaan hiriyyaan koo uffata gabaabaa uffatoota faashinii surree fi akkasumas immoo halluu adda addaa innaan dibadhee fi akkasumas chaappistingii surreewwan jira surree ciccitaan kan jedhamu fuuldura kanaan kan ciccitu akkasumas immoo waanuma faashinii fakkaatu mataan koo hanga wiigii ga'u dirasitti yoon uffadhe malee abbaan manaa koo dasin jedhu kan nan jaalatu maal gochuun danda'a inni kun immoo ija waaqaa duratti eeyyama waaqaa kan hin taanedha. Istii isa kanaaf ani maal gochuun qaba yaada jedhu obboleettiin keenya tokko kara keessaa bal'inaan kaastee turte yaada ishii gabaabsuudhaan haala kanaan innaan dubbadhu jechuudha. Akkasumas waa'uma isa kanaatarratti kara keessaa baay'eedha gaaffii baay'eedha kan kaasanii akkam gochuu akka qabnu kan jedhan. Egaa yaadota isaan baay'ee san keessaa immoo cuunfaasaa deebiin isaan barbaadan maal gochuu qabna waa'ee uffataa kanarratti waa'ee faashinii kanarratti abbaan manaa yookaan hiriyyaan keenya uffatoota akkasii yoo uffannee fi faashiniiwwan garaagaraa yoo hordofne malee nu hin jaalatan waan ta'eef akkam gochuu qabna gaaffii jedhu kaasanii turan. Egaa ani immoo yaadan ibsuu danda'u maal akka keessa kootitti kan ta'e armaan dura dubbadheen ture garuu inni kun akka salphaatti bira darbamuu akka hin qabne barsiisotaa fi akkasuma immoo abbootii keenyanis gorfamuu qabna keessattuu nuti warreen shamarranii akkasumas warroonni dhiiraas jechuudha yaada akkanaa keessa isaaniitii kan qaban haala kanarratti isa kanarratti dhimma kanarratti bal'inaan gorfamuu akka qabanidha jechuudha. Egaa isa kanaan wal qabatee immoo har'a barsiisaan keenya akka sirriitti nu gorsan akka sirriitti nu barsiisan bal'inaan qophii guyyaa har'aa kanaan kan itti deemnu ta'a. Waaqayyo nu wajjin haa ta'u. Egaa barsiisaa keenya isa kanarratti mee haala gaariidhaan akkamitti akka nu galuu danda'u obboloonni keenya obboloonni dhiiraas yaada isaanii akkamittiin akka deeffachuu danda'an waan kanarraa seera wangeelaatii fi akkasumas jecha waaqayyoo keenya jedhu wal qabsiistanii nun ijoolleen dubartootas maal gochuu akka qabnu abbaan manaa yookaan hiriyyaan keenya yaada akkasii kan qabu faashinoota akka hordofnu kan jaalatu ta'e maal goone abbaan manaa keenyas amansiisuu akka qabnuu fi yookaan hiriyyaa keenya amansiisnee gara yaada seera waaqayyootti deebisuu akkamitti akka qabnuu fi akkasumas isa kanarratti bal'inaan akka nu gorsitanidhaa fi jechuudha barsiisaa keenya yaada keessan nu kenna. Tole asirratti fakkeenyaaf kan nuti hubachuu qabnu jalqaba irratti rakkoowwan gaa'ela keessatti uumaman maal goone hambisuu dandeenya isa jedhu mata-duree godhannee ilaaluu dandeenya jechuudha akka gabaabinaani. Jalqaba irratti gaa'ela jechuun maal jechuudha kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Gaa'ela jechuun qulqulluun Phaawulos dubbateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis dubbateera. Waa'ee gaa'elaadhaaf macaafa qulqulluu keessatti kan barreeffaman hedduutu jiru. Caqasawwan hedduutu jiru. Caqasawwan kun immoo gaa'elli maal akka ta'ee fi gaa'elatti gaafa gallee akkamitti akka jiraachuu dandeenyu gaa'ela malees immoo jiraachuun akka danda'amudha kan kaa'u jechuudha. Yoo dandeessan jedha Phaawulos akka kootti jiraadhaa nan jedha. Garuu immoo qorama foonitiin gubachuun
qorumsatti seentanii waaqayyoon uumaa keessan gaddisiisurra fuudhaas heerumaas nan jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo waa'ee gaa'elaa irratti macaafa qulqulluu keessatti gaafa dubbatu mucaan abbaa fi haadha isaa hin dhiisaa. Haadha manaa isaattis hin maxxana. Lamaan isaaniiyyuu immoo foon tokko ta'u jedhee kaa'e. Jecha kana kan inni dubbateef sababa qaba. Fariisonni waa'ee gaa'elaa gaafachaa ture. Waa'ee gaa'elaa gaafa gaafatan Fariisonni jechuun warra waaqayyoon hin beekne du'aan booddee jireenyi hin jiru jedhanii warra amanan jechuudha. Biyya lafaa kanarra amma jiraannu ittiin nyaannaa, hin dhugnaa, hin jiraannaa. Kanaan booddee namni erga du'ee gatii hin qabu. Waan dabarsuu qabu, waan gochuu qabu, addunyaa kanarratti qofa raawwachuu qaba jedhanii warra amanan jechuudha. Gaafii kana gaafa gaafatan Musee waa'ee gaa'elaadhaaf waan baay'ee barreesseera. Namni tokko haadha manaa isaa dhiisuu yoo barbaade yookiin immoo gaggeessuu yoo barbaade beenyaa ishiidhaan ittiin gaggeessuu danda'u kenneefi haa gaggeessu jedhee barreesseera. Yookiin immoo haa hiiku jedhee kaa'eera. Ati immoo maal jettedhanii Yesuus Kiristoosiin yennaa isaan gaafatanidha. Gaafii kanaaf deebii amma dubbanne kan inni kan. Museen kana kan isinii barreesseef waa'ee mata jabina keessaniifidha. Waa'ee ammeenya garaa keessaniif, laphee garaa keessanii, yaada garaa keessanii waan beekuufidha. Isin namoota murtaa'oo akka hin taane, waaqayyotti amantanii jiraachuu akka hin barbaannee fi du'aan booddee jireenyi hin jiru jettanii waan amantanii, waa'ee biyya lafaa fi biyya lafaatti qabamtanii waan jiraattaniif seera kana isinii caafeera. Ani garuu isiniin hin jedha. Namni kan waaqayyo tokko godhe namni gargar hin baasini. Mucaan abbaa fi haadha isaa dhiisa, haadha manaa isaatti maxxana, lamaan isaaniiyyuu foon tokkodha. Kanaan booddee gargar ba'uun isaan irra hin jiraatu, jaalalaan jiraachuu qabu jedhee Kiristoos seera kana cimsee fi kaa'eera. Kun seera Kiristoos. Phaawulos immoo waa'ee gaa'elaa irratti iddoon ciisichaas eebbifamaadha, gaa'ellis eebbifamaadha jedhee kaa'e. Gaa'ela eebbifamaa kana egaa akkamitti itti jiraachuu dandeenyaadha kan nuti beekuu qabu. Gaa'elli maal irratti bu'uureffamaadha inni jalqaba kan beekuu qabu. Namni gaafa gaa'ela isaa bu'uureffatu yookiin immoo gaafa gaa'ela hundeeffatu maaliif gaa'ela hundeeffata? Gaa'elli waa sadiif hundeeffama. Tokkoffaan firii ofii bakka buusuudhaaf horaa baay'adhaa jedhee waaqayyoon gooftaan keenya akka macaafa qulqulluu irratti dubbate namni jiruuf jireenya isaa keessatti gargaarsa isa barbaachisaa nama isa gargaaru yookiin immoo daa'imna argate boruftaan gargaaruu dandeessi. Oromoon gaafa ammaa akkuma maal jedha? Harreen illee dhaltee ilmoo isheetti aara galfatti jedha. Kanaaf boru aara galfii boruudhaaf sanyii ofii yookiin immoo firee ofii bakka buusuudhaaf. Lammaffaan immoo wal gargaarsaaf gaa'elli. Wal gargaarsaaf gaafa jennu namoonni yeroo baay'ee yaada foonii qofa irratti xiyyeeffatu. Wal gargaarsaaf gaafa jennu yookiin isheen mana keessatti nyaata bilcheessitee waan mana keessatti hojjetamu qopheessitee innaan alaa dhufu waan isa barbaachisu uffata miiccitee gargaaruu qofaaf miti. Kunis sirriidha, wal gargaaruu jedhama. Akkuma amma kaasne hojiiwwan mana keessatti hojjetamu karaa ishii kan hojjetamuu danda'u hojjettee abbaa manaa ishee akka gargaartu, abbaa manaa ishees immoo waan hojjechuu qabu hojjetee jiruuf jireenya isaanii waliin ta'anii utubanii akka jiraachuu danda'aniidha. Lammaffaan hafuurattis akka wal cimsan, hojii hafuurattis akka wal jajjabeessan yookiin immoo akka wal gargaaran amantaa irratti jechuudha. Hojii hafuuraa gaafa jennu amantaa irratti akka wal cimsuu fi wal jajjabeessuu qaban. Namni gaafa kophaa jiraatu yaada kopummaa yaaduu danda'a, waa'ee dhuunfaa isaa yaaduu danda'a, dadhabaa ta'uu danda'a. Dadhabbina kana keessa wal cimsanii wal jabeessuudhaaf. Inni amantaatti laafadha yoo ta'e isheen akka cimsitu, isheen amantaatti laaftudha yoo taate inni immoo akka cimsuu danda'uuf. Lamaan isaanii keessaa tokko kadhannaatti ni laafa yoo ta'e tokko immoo akka dammaqsuu danda'uuf. Finyoon dachaa sadiin fo'ame hin citu jedha macaafa fakkeenyaa irratti. Namoonni gargar turan gaafa walitti dhufan wal utubu wal jabeessu jechuudha. Akka wal jabeessuu danda'aniif kadhannaa irrattis, tsooma irrattis, seera mana kiristaanaa keenya keessatti raawwataman irratti. Fakkeenyaaf abbaan manaa gaabbiin galu yoo jedhe waa'ee gaabbii ishiin hubatteetti yoo ta'e gaabbiin cubburra nama qulqulleessuu akka danda'u erga hubatte gaabbii akka inni galuu danda'uuf gaabbii akka galuu danda'aniif yaadan utubdee jajjabeessitee gargaartee gara gaabbiitti fidu yookiin immoo inni gara gaabbiitti ishii fiduun kun wal gargaarsa jedhama.
yaada hafuura irrattis yaada foon irrattis akka isaan wal gargaaraniif gaa'elli kan barbaachise. Inni sadaffaan immoo yaada foon yookiin immoo sagaagalummaa irraatii bilisa bahuudhaaf namni yaada foonii isaa duukaa bu'ee akka iddoo hin taanettii fi bakka waaqayyoon hin barbaannetti kufee akka waaqayyoon uumaa isaan gaddisiisneef isa kanarraa deebi'ee qulqullaa'ee qaamni keenya qulqulluu ta'uu akka danda'u. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6:18 irratti qaamni keessan yookiin immoo foon keessan mana waaqayyoo akka ta'e maaf irraanfattanii maaliif xureessitu akkuma jedhu sana namni yaada foonummaa sanaan kufee mana waaqayyoo kan ta'e qaama isaa sana akka xureessuu hin dandeenyeef akka wal gargaaraniif amantaa irrattis foonitiinis akka wal gargaaraniif akkasumallee firii ofii akka bakka buusanii fi yaada foonii yookiin sagaagalummaa irraa bilisa akka ba'aniif gaa'elli barbaachisa. Gaa'ela immoo gaafa bu'uureessinu maal irratti hunduufnee bu'uuruu qabnaa kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Namoonni tokko amma fakkeenya gaa'eluma waan jedhameef hojjumaan jiraachuu waan jedhameef qofa iccitiin gaa'elaa waan isaaniif hin galleef gaa'elli rakkoo hin qabu jedhanii kan yaadan jiru. Tokkoffaa gaa'ela keenya gaafa hundeessu qaama nu fakkaatu faana hundeessuun barbaachisaadha. Oromoon gaafa maakuu maal jedhamee wal fakkaatu wal biratti fannisuudha. Wal fakkaatti wal barbaaddee. Amantaadhaan qaamni waliif fakkaanne yaada walii galuu hin danda'u. Sirna waaqeffannaa irratti walii galuu hin danda'u. Kadhannaa irratti walii galuu hin danda'u. Waa baay'eetu gufuuf isaanitti ta'uu danda'a. Qaama waliif fakkaanne yoo jennu amantaadhaan kan waliif fakkaanne jechuudha. Amantaadhaan kan waliif fakkaanne. Ortodoksii ta'ee yookaan ishiin ortodoksii taate yookaan inni ortodoksii ta'ee amantoota biroo kan ta'e wajjin gaa'ela isaanii kan gaggeeffannee jechuudha. Kanaaf gaa'elli fakkeenyaaf kana keessatti bu'uureffame rakkoowwan gaa'elaa kan ta'uu danda'an tokko keessaa kana. Maaliif amantaadhaan gaafa faallaa ta'e isheen fakkeenyaaf ortodoksii yoo taate inni amantaa biraa keessa yoo jiraate waan amantaan isaa jedhu san hordofani. Isheenis immoo waan amantaan ishee jedhu hordofti. Jarreen kun faallaa ta'aa deemu garaagarummaatu uumama gidduu isaanii. Fireen immoo gidduu isaaniitti argamus immoo amantiin inni qabatee deemu itti dhiphata yookaan dhabama yookiin immoo fakkeenyaaf amma qaamni gidduutti yookiin immoo ijoolleen gidduutti fireen argatan sunillee amantaa kama hordofuu qabu nama rakkisa jechuudha. Gimmaasha ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf saayinsiin maal jedhaa namni tokko paarsantiidhaan abbaa fi haadha isaarraatii hormoonota fudhateef nama ta'a jedhee amana. Kanaafuu jarreen kun amma amantaadhaanis gimmaasha namni kun fakkeenyaaf yookiin ortodoksiin ta'u yookiin immoo amantaa namni sun hordofu hin ta'u gidduutti fakkeenyaaf yookiin amantaa waan biraa uumamoo waa biraa nama rakkisa jechuudha. Ijoollee kiristaanaa ta'uu irratti. Kanaaf rakkoo uumuu kan danda'u kanaafuu kanarraa bilisa ta'uun barbaachisaadha. Yoommoo asirratti kaa'ammoo amantaa kan biraa keessa kan jirtu kan jiru ta'anii walii galanii jiraatan gara amantii tokkootitti dhufaniitu kan ortodoksiitti ishiin ortodoksii taateen ortodoksii kan hin taane kan amantii biraa kan ta'e yoo ta'e erga walii galanii erga wal jaalatanii booddee immoo ishiinis odoo kara gaa'elaatti hin galin dura yookaan inni yookaan ishiin kara ortodoksiitti akka dhufanii amantii tokko ta'anii gaabbii galanii sana booda gaa'ela isaaniitti akka seenanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma as keessatti maaltu jira? Dursa amantaa kana keessa kan waliin jiraatanii fi rakkoo adda addaatiin gaa'elli isaanii kan jeeqamu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf gaafiiwwan amma kaan itti deemna hin kaasna jechuudha. Furmaanni isaa maali kan jedhu. Lammata immoo gaa'ela raawwachuudhaaf gara fuulduraatti osoo jiranuu amantaadhaan gargar ta'uu danda'u. Jarreen kun dirqama gara amantaa kanaatti waliin dhufanii gaabbii galanii qophaa'anii gara amantaa kanaatti erga dhufanii booddee gaa'ela isaanii kan gaggeeffachuu qaban. Dursa amantii isaaniiyyuu maal akka taate beekuu qabu jechuudha. Lammaffaa immoo erga gaa'ela keessa seenanii booddee immoo amantaa isaanii kan gargar ta'e yookiin immoo erguma fakkeenyaaf immoo gaa'ela keessa seenanii inni tokko biraa amantaa sana dhiisee gara biraatti kan deemu yoo ta'e illee jechuudha. Wal deeggaruudhaan wal tubuudhaan gara amantaa kanaatti wal deebisuun barbaachisaadha jechuudha. Yoo dandeesse ofii gorsuudhaan yookaan danda'e ofii gorsuudhaan yoo dadhabe hiriyootaa fi abbootiidhaan karaalee adda addaatiin gorsuudhaan karaa amantii tokkootti dhufuu qabu jechuudha. Gara amantaa tokkotti dhufuun dirqama ta'a jechuudha. Isa kanadha. Kanaaf fakkeenyaaf amma gara gaafii keenya ijootti gaafa gallu gaa'ela keessatti rakkoowwan uumaman keessaa rakkoo waliigaltee jiraachuu danda'a. Rakkoo waliigaltee gaafa jennu rakkoo uffannaa irraan ta'uu danda'a, dubbannaa irraan ta'uu danda'a, adeemsaa fi kaayyoo irraa ta'uu danda'a jechuudha. Kana gaafa jennu fakkeenyaaf abbootiin keenya yookiin immoo haadholii keenya jalqaba darban irraa kaasnee gaafa laallu haalli uffannaa isaanii dhiiraas ta'e dubaras ta'e hin beekne jechuudha hundi keenya. Waanuma isaan fakkaatu. Waan isaan fakkaatu kan isaan uffatanii.
uffata dheeraadha kan uffatanii. Zamanuun waajjuu jedhe Phaawulos bara ilaalaa yookiin immoo bara madaalaa yookiin bara fakkaadhaa jedhee. Bara fakkaadhaa gaafa nuun jedhu dirqama waan barri raawwatu yookiin yeroo raawwatu wajjin deemnee raawwachuu qabnu osoo hin taane baroonni waan harkisanii yookiin yeroon waan harkisee nutti fidu akkamitti naamannee akka nuti deemuu qabnudha kan nu barsiisu. Madaallee gargar baafnee akkamitti akka deemuu qabnudha jechuudha kan nu hubachiisu. Waan hunduu naa kennameera jedhe Phaawulos. Garuu waan hunduu na fayyadu. Wanti nu kenname hundumtuu wanti lafarra jiru kun hundumtuu kan keenya yoo ta'e waan nu fayyaduu fi waan nu fayyadne addaan baafannee beekuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf amma haala uffannaa irratti rakkoo kanatti akka galan maaltu taasisa yoo jenne dhiiras ta'uu danda'a, dubaras ta'uu danda'a. Uffanni amma dhufee kun fakkeenyaaf kan akka surreewwan jiran jechuudha. Keessumattuu dubarri uffata dhiiraan uffatiin jedhama Macaafni Qulqulluun. Yoo uffatanii argaman immoo kan abaaramanaa ta'anidha. Namni jireenya isaa keessatti gaa'ela gaafa dhaabbatu jiruuf jireenya isaa gaafa gaggeessu eebbifamuu malee abaarsaaf miti. Uffanni abaarsatti kan nu geessu yoo ta'e yoo dhiisne maal ta'a? Namni fakkeenyaaf gara bataskaanaatti gara mana amantaatti kan dhufuuf eebbifamuudhaaf. Eebba achi argate kan ammoo kan nu dhabsiisu surreedha yoo ta'e surree dhiisuun maaliif ulfaata? Surree dhiisuudha bakka furmaanni isaa jechuudha. Maaltu immoo namoonni faashina addunyaa kana akka hordofan maaltu taasisa? Xiyyeeffannoo akka itti kennan maaltu taasisa yoo jenne akkuma barrii fi yeroo jijjiiramu hafuurri hamaanis tooftaalee isaanii jijjiira. Namoonni amma akkamitti yaadu? Akkuma kaleessaatti yaadu. Kaleessa fakkeenyaaf amma hafuurri hamaan yookiin waaqni tolfamaan mana qaallichaa qofa keessa jedhanii yaadu. Amma garuu addunyaa guutuu keessa akka jiru amanuun yookiin beekuun barbaachisaadha. Erga beekne immoo irraa of eeggannoo gochuudhaaf murteessuun dirqama. Surreewwan amma dhufan faana yookiin faashiniiwwan amma dhufan faana wantoonni dhufan hedduun wal qabatanii dhufan hedduudha. Fakkeenyaaf hafuurri 666 666 kun jechuudha. Hafuurri Lusifarii yookiin immoo ilmu namaatii kun bara dhumaatti ni ka'a jedhee qulqullichi Yohaannis Afawarqii mul'ata keessatti akkuma arge gara fuulduraatti waan ta'uudhaaf jiru arge sun yeroo itti raawwatu irra geenya. Yeroon amma keessa jirru kun yeroo dhiphaadha. Yeroo kana keessatti haala uffannaa keenya illee daangessuun barbaachisaadha. Maaliif hafuuronni uffannaa faana gara keenyatti dhufan jiru? Fakkeenyaaf baroota darban baroota abbootii fi haadhotii keenya hafuuronni uffannaa fi meeshaalee faana gara mana namaatti yookiin immoo gara jiruuf jireenya namaatti seenan jiru. Fakkeenya calleedhaan wal qabatee hafuuronni akka qaallichaa, hafuurri akka buurantichaa fi hafuuronni hedduun baay'een namootaa ni beekamu. Bultoo isaa kan godhatu maal akka ta'e beekama. Callee bultoo isaa taasifata. Meeshaa isaa godhatee. Meeshaa isaa taasifata jechuudha. Achirra bulee achirra taa'ee namoonni akka isaaf gibira kaffalan yookiin immoo akka isaaf sagadaniif hojjetaniif akka isa waaqeffatan karaa sanaan bulee waa baay'ee hojjeta. Kun barnoota mataa isaa danda'e qaba. Yeroo biraatti deebi'uu dandeenya. Ammas immoo hafuurri hamaan kun karaaleen ittiin nama miidhu keessaa inni jalqabaa uffannaadha. Uffata ciccitaa sanarra bulee hafuurri 666 kun namoota miidhaa jira. Fakkeenyaaf uffanni sun biyya keenyaatti oomishamu biyyoonni addunyaa yeroo ammaa kana hafuura 666 kanaan hoogganamaa jiru. Jiruuf jireenya isaanii isaan gaggeeffachaa jiru. Biyya lafaarratti qofa soorummaadhaaf badhaadhina argachuudhaaf jecha bultoo hafuura hamaa sana ta'anii isa jala of galchanii. Isarra darbee immoo gara biyya keenyaattis fidaniiru amma yeroo ammaa. Hafuura kana yookiin immoo Lusifarii gooftaa keessan fudhadhaa jedhamee lallabamaa jira. Sooshaal miidiyaa irratti fakkeenyaa keessumattuu kan akka feesbuukii yoo ilaalle gooftaa hafuura kana fudhadhaa gooftaa kana fudhadhaa jedhamee yeroo baroota darban keessa Yesuusin fudhadhaa jedhamee lallabamaa ture. Amma immoo inni jijjiirame hafuura kana ifaan ifatti ba'ee hafuura Lusifarii yookiin immoo 666 namoonni akka fudhatan. Namoonni hafuura kana immoo fudhachuudhaaf barbaadan qarshiin akka isaanii kaffalamu dubbachaati jechuudha kan isaan jira. Waamicha gochaa jiru. Hafuuricha gaafa fudhatan amma gaafa qarshiidhaan bitatu jechuudha. Fakkeenyaaf qarshiidhaan bitatu osoo hin ta'in isaan amananii gara hafuura kana yookiin immoo gara Lusifarii kanaatti gooftaa kee jedhanii gaafa isaan amananii Lusifaricharraa warreen immoo hoogganan qarshii nama kanaaf kennu jechuudha.
karaa amantaa sanitti birriidhaan nama fidu. Birriidhaan nama fidu jechuudha. Birriidhaan gaafa nama fidan immoo birrii sana faana wantoonni qabatanii dhufan ni jiru. Fakkeenyaaf namni sun amma guutumaa guututti gaafa hafuura sana fudhatu waaqa waan jedhamu hunda hin gana, qulqulloota hin gana, macaafa qulqulluu hin gana. Waan macaafni qulqulluun jedhu guutumaa guututti sammuu isaa fi yaada isaa keessaa diileet godhaa fannoo gooftaa ganee gara sanitti gala. Kanaan booddee waan inni barbaadu isaaf laatama jechuudha. Waa'ee addunyaadhaan kan wal qabate qabeenya barbaadoo ta'e qabeenya, konkolaataa barbaadoo ta'e konkolaataa, xiyyaara barbaadoo ta'e xiyyaara, waan inni barbaadu hundi akka isaa guutamu ta'a jechuudha. Waa'ee lubbuu isaadhaaf kan ta'u garuu guutumaa guututti diileet godha. Yaada addunyaarra galaa jechuudha. Fedhii foonii isaa qofarratti kan hundaa'edha malee fedhii lubbuudhaaf wani ta'u achi keessatti erga seenee booddeeyyuu waa'ee fedhii lubbuu kaasa taanaan guutumaa guututti achi keessatti waan argachuudhaa malee san argachuu hin danda'u jechuudha. Ammas egaa hafuurri kun dabalataan biyyoota adda addaa keessatti uffannoon oomishamanii gara keenyaatti dhufan hafuurri kun irratti fe'ameeti kan ergamaa jiru. Fakkeenyaaf uffanni ciccitaan keessumaayyuu uffanni tatarsa'an tiltiliin kun jechuudha gabaa irratti fakkeenyaaf surree dhiirotaas haa ta'u dubartootaa guutumaa guutuutti hafuura 666 kan guutamedha jechuudha. Dhibbaa dhibbatti namoota abbootis yoo gaafattanii akkasumallee seenaa yookiin immoo istirii hafuura kana osoo sirriitti diippilii keessa gadi buunee ilaalle kanaan kan guutamedha jechuudha. Mormii waan hin qabu. Kanaaf hafuurri kun uffaticharra kan taa'u yoo ta'e qaama lama miidhuu danda'a uffata sanarra taa'e. Tokkoffaa qaama uffate sana. Lammaffaa immoo qaama ala jiru miidhuu danda'a. Qaama ala jiru gaafa jennu fakkeenyaaf hafuurri anixilaa tokko nama tokko keessa ni jira yoo ta'e hafuurri anixilaa immoo gochaan inni jaalatu yookiin immoo hojiin inni jaalatu inni guddaan uffannaa irratti namoota uffannaan isaanii surree ta'e yookiin qaamni isaanii akka mul'achuu danda'uu fi fedhii sagaagalummaatti kan nama geessuu danda'u keessa isaanii gala jechuudha. Gabaaboo jechuudha. Kan akkasii filataaf. Qaamota isaanii kan mul'isuu danda'uudhaaf hin qabne iddoo waaqni uffadhaan jedhanii jedheetu nu uume kan nuti itti mul'ifannudha uffatichi. Uffata san keessa mooyitu hafuurichi immoo uffata akkasiin uffannu kan jaalatudha jechuudha. Ni jaalataa jechuudha. Fakkeenyaaf amma namni tokko hafuurri anixilaa sun achi keessa jira taanaan nama uffata akkasii uffatu jaalata. Maaliif? Amalummaa isaadhaan hafuurichi uffannaa akkasii waan jaallatuuf. Namoota keessaas immoo amala badaa kan qaban yookiin yaada addunyaa kan yaadan waan barbaaduuf. Fakkeenya nama kadhannaadhaan cimu, sagadaan cimu, soomiidhaan cimu hin jaallatu hafuurichi jechuudha. Yaada isaa fi kaayyoo isaa namoota galmaan ga'uu fi danda'an ni barbaaddata jechuudha. Erga barbaadee nama sana gaafa argate irra buufata. Kanaan booda jiruuf jireenya nama sanaa keessa seenee karaa adda addaatiin jireenya isaa miidhuu danda'a. Keessumattuu namoota kadhatan hin jaalatu, namoota sagadan hin sooman hin jaalatu. Hafuurri sun egaa uffannaa sanarraati hafuurri 666 sun uffannaa sanarra jira jennu. Qaamni kun immoo hafuurra naxilaa keessisaa jiru immoo hafuurichi akka harkifamee gara isaatti dhufu taasisaa jechuudha. Kanaaf dirqama yeroo ammaa kana yoo ilaalle keessumattuu uffannaadhaan wal qabatee of eeggannoo guddaa gochuun barbaachisaadha. Gara gaafii ijoo keenyatti gaafa gallu egaa namoonni abbaan manaa kiyya uffannaa surree yookiin immoo uffata ciccitaa qalama adda addaa dibata garaagaraa yoo dibadhe malee nan jaalatudha. Walumaa galatti faashinii addunyaa yoo hordofe malee nan jaalatudha. Namni kun maal inni jenne yoo ilaalle egaa jalqaba kaasneera. Hafuuronni addunyaa kana akka nuti nama amantaa taanu hin barbaadan. Waaqa wajjiniin akka nuti jiraannu hin barbaadan. Sababiin isaayyuu jalqabuma waaqa gananii kufaniiru waan ta'eef. Hafuurota kufoo kanaan qabamnee gaafa jirru nuti immoo yaada addunyaa fi hojii addunyaa jala galla jechuudha. Kanaaf namni kun hafuura hamaan yookiin immoo hojiileen addunyaa akka irratti mo'an taasisuun qabameera yoo ta'e dirqama waa'ee waaqayyoo dhiisee waa'ee jiruu fi jireenya foonii keessa gala jechuudha. Tokkoffaa gaa'elli isaa maal irratti akka bu'uureffamuuf barbaada? Fedhii foonii qofa irratti akka bu'uureffamu barbaada jechuudha. Uffannaan isaa fedhii fooniitiin kan wal qabate yookiin immoo gocha hafuurichaa sana ibsuu kan danda'u. Isheenis immoo akka isheen akkas taatu barbaada jechuudha. Akkas hin taane taanaan gidduu isaaniitti garaagarummaatu uumama. Maaliif fakkeenyaaf isheen yaada addunyaan hordoftu yoo ta'e, kadhannaa gaggeessiti yoo ta'e, ni tsoomti yoo ta'e, mana kiristaanaa deemti yoo ta'e, namtichi immoo yaada addunyaa fi hojii addunyaatiin qabamee gochootiin hafuurota hamootaa sun akka irratti mul'atan kan barbaaduu fi yoo ta'e hafuurri hamaan sun fedhii isaanii guutaaf. Qaamni immoo inni wajjin jiraatu sun isheen immoo gaafa faallaa sanaa deemtu hin jaalatu.
Kanaafuu garaagarummaan gidduu isaaniitti uumamaa jechuudha. Garaagarummaan gidduu isaaniitti uumama. Isheen gochaan hafuura hamaa fi yaadni addunyaa akka isarratti calaqqisanii hin barbaadu. Inni immoo hojiin hafuura qulqulluu kan ta'e hojiin waaqayyoo soomni kadhannaan sagannii fi uffannaa seera qabeessa kan ta'e gad of qabummaan akka ishee irratti mul'atu hin barbaadu. Jarreen nama faallaa ta'anii jechuudha. Kana gidduutti walii galuu hin danda'an. Walii galuun kan danda'amu dirqama namni suni hojii addunyaa fi yaada addunyaa kana dhiisee gara waaqayyootti deebi'ee gaabbii galee soomiif kadhannaadhaan hafuuricha mootee gara isheetti yoo dhufe gaafa sana hafuurri isaanii fi yaadni isaanii walii galuu danda'a jechuudha. Malee amma giddu galummaadhaan kan giddu galee isaan rakkisaa jiru yaada hafuura hamaati jechuudha. Egaa kanarratti amma ishiin gochuu kan qabdu amma abbaa manaa ishiiti yoo ta'e uffata faashinii kana kan hordoftu akka hordoftu jaalatu abbaa manaa isheedha yoo ta'e ishiin gochuu kan qabu tokko viidiyoo armaan olii irratti yookaan akkuma amma barsiisan keenya isin gorsitanitti kadhannaa isheetiin cimuu qabdeedha. Kadhannaa isheetiin cimuu qabdeedha. Innaa isheen kadhattu, innaa isheen sagaddu, innaa isheen tsoomtu hafuurichi isa keessa jiru ishiidhaan mormu. Akka isheen kana gootu hin barbaadu. Kanaadhaaf immoo akka gama ishiitti gama isaatti ishiin dhuftuuf yookaan karaa hojii foonii san hordoffii foonii sanitti akka dhuftuuf inni fedhii qaba yoo ta'e kanaadhaaf mee inni yoo maal gochuu qaba asirratti? Nuti immoo maal jenneetoo isa sana gorfachuu qabna yookaan tokkoffaarratti namni sun beekuu kan qabu gaa'ela jechuun ilaalcha foonii fi yaada addunyaa foon irratti hundeeffame boruuf taanis gatii akka hin qabne beekudha. Gaa'ela haa ta'u, qabeenya haa ta'u, bareedina keenya haa ta'u, waan nutti mul'atu kamiyyuu waaqayyo keessatti hin argamne taanaan duwwaa. Namni tokko konkolaataa haa qabaatu, fooqii haa qabaatu, amma barbaade bareedina simboo haa qabaatu, yaada addunyaadhaan hundumaaniyyuu guutamee waan barbaade yoo qabaate boru dhiisee deema. Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 24 irraa kaasnee gaafa dubbisnu namni na duukaa bu'uu barbaadu yoo jiraate waa'ee ofiisaa dhiisee fannoo isaa sanaaf jedhee baatu ofirra kaatee na duukaa bu'u jedha. Waa'ee ofiisaa dhiisee jechuun ofii keenyaaf fakkeenyaaf wantoonni nuti yaadnu wantoonni nuti barbaadnu baay'ee jira. Akka addunyaatti namni kamuu wanti inni barbaadu qabeenya addunyaa fi badhaadhina addunyaa isaaf guutamee jiraachuu kan barbaadu jiraachuu danda'a. Kana hundumaa dhiisee jedha. Maaliif dhiisa? Namni jedha lakkoofsa 25 irratti namni guutummaa biyya lafaa kana fudhatee kan isaa yoo taasifate jedha. Waan addunyaarra jiru kun hundumtuu kan isaa yoo ta'e lubbuu isaa garuu yoo fayyisuu hin dandeenye ta'e maal gatiisaa qabaata? Kan waaqa duukaa bu'uun barbaachiseef waa'ee ofii keenyaaf waa'ee addunyaa dhiisnee bu'uu kan barbaachiseef lubbuu keenya oolfachuudhaaf. Namni kun dhaabbatee itti yaaduu barbaachisa. Waa'ee addunyaadhaaf kan isaaf barbaachisu isaaf guutee addunyaa irratti badhaadhinaan gammachuudhaan ni jiraata yoo ta'e. Boruuftaan immoo addunyaa kana irratti umurii isaa guutuu akka namni immoo beekuun barbaachisaadha. Gaafa asii deeme immoo lafarratti wanti inni hojjete boruuftaan fuula waaqayyoo fuulduratti mindaa ta'e isaa kaffalama. Gaarii hojjeta taanan gaarummaa isaa sun mindaa ta'e isaa kaffalamee mootummaa waaqayyootti sagale. Hammeenyaa fi hojii addunyaaf hojii biyya lafaa raawwata taanan inni kun fuudhee boruuftaan si'oolii keessaa akka isa buusuu danda'u amanuu qaba. Kanaafuu kana amannaa immoo gara waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha. Har'a waan hamaa dhiisnee waaqayyoon duukaa buunee yoo jiraanne boru mootummaa waaqayyoo dhaala. Har'a immoo waan hamaa hin dhiisnu jennee waan hamaa duukaa yoo buune immoo waaqayyoon dhabna. Amma addaan baafachuun barbaachisaadha. Waaqayyoon dhabuudhamu, lubbuu kiyya dhabuudhamu, hojii foonii biyya lafaa irratti daangaan ta'e waaqayyo irraa addaan na baasu dhabuu wayya jennee murteessuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf shamarran amma uffannaa surree qalama adda addaa dibachuu dhiisuudha moo isa kanammoo raawwadhee waaqayyo irraa addaan ba'utu naawwa jedhanii filachuu barbaachisaadha. Maaliif yoo jenne waaqayyo filannoo nu kaa'e. Bishaanis kunooti ibiddis kunooti kan barbaadan harka kaa'e. Kan gubachuu barbaadu amma waan hojjetuun boru akka gubachuu danda'u beekuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf amma ibidda si'ooliitiin gubanna jennamni si'oolii keessa ibiddatu jira jedhamiti. Ibiddi si'oolii keessa hin jiru. Ibiddi as jira. Namni ibidda asii qabsiisee deemuun gubata achitti. Hojiin nuti biyya lafaa irratti raawwannu waaqolii tolfamaan nuti har'aa waaqessinu waan waaqayyo irraa addaan nu baasuu danda'u hunda kan nuti raawwannu ibidda. Isuma kana fuunee yoo deemne isuma achitti nu guba jechuudha. Asitti waan waaqayyoon jaallanne raawwanna taanaan ibiddadha jechuudha. Isuma kanatu boru achitti hojii hamaa keenya kanatu nu guba jechuudha. Ani isinitti faradudha Kiristoos. Isintu ofitti faradaa. Hojii keessattuu isiniif farada isinittis faradaa. Firdii kana jalaa ooluudhaaf immoo waan gaarii hojjechuun barbaachisaadha. Kanaafuu inni guddaan kan barbaachisu asirratti kan beekuu qabnu
namni sun dhaabbatee itti yaaduun barbaachisaadha. Biyya lafaadhaaf kan naa barbaachisu naa guutameera yoo ta'e waa'ee lubbuu kiyyaa maaltu natti irra ta'e yaaduun barbaachisaadha. Egaa asirratti immoo iyyuu ishee sun yookaan haadhi manaa inni abbaan manaa ishee faashinii hordofu sun dursitee ofumaaf waan hundumaan iyyuu gaafa of amansiiste fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee nuti dubartoonni uffatoota sasalphaa surree fi akkasuma uffatoota dibatoota faashinii akka salphaatti akka cubbuu salphaatti kan ilaallu jirra. Isa kanarratti yoomee nuyi immoo maal gochuu qabna isinoo maal jettu barsiisan? Isa kanarratti kan beekuu qabnu inni guddaan jalqaba kaasnerra waa'ee isaarratti inni dhaabbateetti yaadee gaabbiidhaan deebuu qaba. Isheenis immoo as keessatti gargaarsa isaaf gochuu danda'u irra jiraata. Maal isa gargaarti? Ofii isheeyyuu hin deebine yoo ta'e, ofii isheeyyuu seera mana amantaa hin beekne yoo ta'e nama kana barsiisuun itti ulfaata. Gaafa namni kun fakkeenyaaf gaafa isheen itti himtu, gaafa isheen itti dubbattu ofii isheeyyuu hin deebine immoo maal la deebisteedhee yaada waan ta'eef. Ofii ishee seera waaqayyoo hin eegne immoo maal la eegsisteedhee yaada waan ta'eef. Isa kanarratti fakkeenyaaf jalqaba isheen seera waaqayyoo eeguun soomiidhaan, kadhannaadhaan, sagadaan cimuun barbaachisaadha isheen jalqaba irratti. Ergasii booddee wanti inni raawwatu kun sirrii akka hin taane itti himuun barbaachisaadha. Gama shamarraniitti immoo gaafa dhufnu fakkeenyaaf wantoota akka surree kaawwachuu, qalama adda addaa dibachuu, kan akka wiigii waan garaagaraa kana godhachuu maaliif akkas goota jedhamanii gaafa namootatti dubbataman cubbuu kanaa ol ta'anii hojjechaa oolla kun maal cubbuu qaba jedhanii yaadu. Yeroo tokko gaafa yaadan namoonni kun amma xinneenya sammuu namaati. Cubbuun guddaaf xiqqaan qabu. Namni kamuu fakkeenyaaf namtichi sangaa atee qabamee mana hidhaatti galfamee hidhamee waan maal godhee fidhan? Waan ta'eef. Waan ta'eef. Hatuu jechuun cubbuudha waan ta'eef jechuudha. Kan akkoo seera fuulduratti immoo wanjaladha jechuudha. Yakkadha. Yakka waan hojjeteef namichi maal ta'e hidhame? Maaliif sangaatee jechuudha? Cubbuudha seera fuulduratti immoo yakka waan ta'eef. Sangaatee waan ta'eef. Biyya lafaarratti seera biyya lafaatiin hattuu sila ta'eef qabameera. Seera waaqayyooti irratti immoo cubbamaadha namni sun. Hatuun cubbuudha waan jedhamu. Hatuun cubbuudha waan ta'eef. Amma kaa wal madaalchisnee ilaaluu fi sadarkaa cubbuu namoonni waan sadarkaa baasaniif barbaade kan hojjetu. Amma namichi kun kan hate sangaadha. Sangaa jechuun egaa qabeenya guddaadha. Daa'imni takka immoo birrii shanatti jenna. Birrii shanattee abbaan birrii sanaa qabee hattuu waan taateef hiisise. Lachuu maal jedhamu? Hattuudha. Lachuu hattuudha. Maqaan isaanii tokkuma jechuudha. Hataniiru waan ta'eef. Gama afuratiin immoo ilaalle lachuu cubbuudha jechuudha. Gama seera biyya lafaatiin immoo yakkamaadha. Kanaafuu cubbuudhaaf sadarkaa kaa'uun hin barbaachisu. Lachuudhaafuu akkaataa sadarkaa isaatiin itti gaafatamu namoonni. Fakkeenyaaf amma namichi sangaatee fi namichi birrii shanaatti adabbii isaanii tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu yakkamtootadha qabamanii yakka jala jiru, to'annoo jala jiru. Cubbuun guddaas ta'e xiqqaas ta'e itti nu adabsiisa. Kanaafiyyuu kuni cubbuu guddaadha, kuni cubbuu xiqqaadha jennee addaan baafnee sadarkaa cubbuu baafnee kan hojjennu osoo hin taane cubbuun cubbuudha waan ta'eef guutumaa guutuutti dhiisuudha bakka. Irraa addaan bahuun barbaachisaadha. Cubbuulee gurguddaa hojjechaa oolla jedhee namni of amansiisee cubbuu hojjeta jechuudha. Akka cubbuu hojjetu hin beeka. Garuu immoo kun lakki xiqqoodha jedhee isa guddaa sanayyuu akka hojjetu of amansiisee ishee xiqqoon rakkoo hin qabdu jedhee hojjeta. Isheen tuffata. Otoo dhufaatiin waaqayyo itti dhufe hoo maal ta'a namni fakkeenya? Namni hataa jiru abbaan qabeenya sanaa gaafa itti dhufe irrifataa hin qabamaa to'annoo jala. Nus cubbuu hojjechaa otoo jirru waaqayyo otoo nutti dhufe nu waame hin deemna to'annoo waaqayyo jala oollee gara si'oolitti deemna. Falmii hin jiru jechuudha. Otoo waan gaarii hojjenne illee ittiin falmina lakkanoo waan gaarii hojjedheera jennee waan karaa nu dabarsuu danda'u waan xiqqoo illee hojjenna. Fakkeenyaaf amma namtichi lubbuuwwan 78 nyaachaa ture yookiin immoo baasaa ture kadhannaa giiftii keenya durboo maaramiitiin jechuudha balaa isaaf kan jedhamu gara mootummaa waaqayyootti seene. Maaliif waan xiqqoo hojii gaarii waan qabuuf dheebota maqaa durboo maaramiitiin dheebuu waan baaseef jechuudha. Nuti immoo hojii gaarii hin qabnu cubbuu guddaa hojjenna jenna. Asiin immoo kun cubbuu xiqqoodha jennee otoo sababa dhiyeessinu dhufaatiin mootummaa waaqayyoo nutti dhufa taanaan gara du'aatti akka hin deemneef of eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf yaanni maal gochuu qabnaadha fakkeenya dubartoonni fakkeenya wanta akkasii abbaan manaa keenyaa yoo kan raawwatu kan jaalatu yoo ta'e maal gochuu qabnaadha gaafichi jechuudha inni ijoon. Gochuun kan isaan irra jiraatu dhugaa jiru baasanii itti himu. Dhugaa jiru immoo ofii beeku. Waan fakkeenyaaf hinatiin jettee nama barsiista yoo ta'e ofii hatuu dhiisuudha.
namni sun fakkeenyaaf kun faashinii addunyaa kana hordofin namoota akka sanaan hordofin jettee waan akka kanaan hordofin jettee kan dubbattu yoo ta'e ofiishiis immoo hordofuu dhiisuu. Akka namni sun fakkeenyaaf ishee nama fakkeenyaaf amma namoonni baay'een abbaan manaa isaanii yookiin immoo haati manaa isaanii maal akkasiif ta'u barbaadda yennaa wal gaafatan jiru. Nama gaarii akkasiif ta'u akka isheedhaaf ta'u barbaadu irra jiraata. Innis immoo nama gaarii akka ishiin isheedhaaf taatu barbaadu irra jiraata. Nama faashinii nama addunyaa osoo hin taane nama waaqayyoo ta'u akka taatu gochuu jajjabeessutu irra jiraata. Fakkeenyaaf amma nama addunyaa ta'uu fi nama waaqayyoo ta'uun garaagarummaa qaba. Nama waaqayyoo gaafa taanu eebba qaba, barakata qaba, waliigaltee jira, jaalala jira, waaqayyoo gidduu keenyatti argama. Tokkos taatanii lamas taatanii yoo si walitti qabamtan jedhama. Gidduu keessanitti hin argama dha. Namoonni kun lamadha jechuudha. Walitti qabamanii abbaa manaaf jechuun walitti qabama qaama lama turanii tokko ta'anii waaqayyo gidduu isaanitti argama. Waaqayyo gidduu keenyatti akka argamuuf immoo maal gochuun barbaachisaadha? Hojii gaarii raawwachuun barbaachisaadha. Soomuun barbaachisaadha. Kadhannaa gochuun barbaachisaadha. Kanaafuu hafuuronni akka kanaa kan faashinii nama jaalachiisan, kan qalama adda addaa nama jaalachiisan, jireenya gaa'elaa keessatti rakkoo kan fidan hafuuronni keessumattuu hafuurra ani xilaa waliigaltee gaa'elaa gidduu galee addaan baasuu ni barbaada jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti jechuudha. Isa kanarratti abbaa manaas ta'e haati manaa ciminaan kadhachuun barbaachisaadha. Hafuurota akka kana yeroo darbee dhangaa lubbuu miidiyaa irratti kadhannaa akkamii kadhachuu qabna hafuurota hamoo mo'uudhaaf kan jedhu irratti sirriitti bal'inaan barannee sagada waaqummaa sagaduun barbaachisaadha. Kadhannaa kadhachuun barbaachisaadha. Hafuurota hamootaa sanillee jireenya keenya keessaa baasuudhaa fi maqaa waaqayyootiin abboomuu yookiin immoo qabuun abaaruun barbaachisaadha jechuudha. Hafuurota sana fakkeenya hafuurri ani xilaa jiruuf jireenya keenya keessa galtee gaa'ela keenya keessatti nu miitu yoo jiraatte kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin gubadhaa ba'a jennee kadhannaadhaan humna kadhannaaf humna sagadaatiin humna tsoomitiin baasuun barbaachisaadha. Hafuurota akka kanaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos baasuun kan danda'amu tsoomii fi kadhannaadhaan malee hin danda'amu jedha. Kanaafuu tsoomii fi kadhannaadhaan hafuura kamuu abboomuun hin danda'ama waan ta'eef hafuurri faashinii addunyaa nama jaalachiisu, waa'ee biyya lafaa nama jaalachiisu, amantaarraa kan nama fageessu, duubatti kan nama deebisu, hafuura hamaa akka kanaa kana baasu kadhannaaf tsoomiidhaan murtaa'anii jiraachuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa galatooma barsiisaa keenya waan nu gorsitaniif waan nu barsiistaniif egaa obboloota koo gaafii nuti yeroo dheeraadhaaf gizii hunduma gaafii nuti ta'u barsiisan keenya haala nuuf garuu danda'u nu gorsanii nutti manii seera wangeelatiinis wal qabsiisan nu gorsaniitu jiru jechuudha. Walumaa galatti egaa dursineetu jechuudha. Nuti haati manootaa yookaan abbaan warrootaas eenyus yoo taanu dursinee qaama uffata faashinii hordofu saniif dursa keessuma keenya keessatti kadhannaa gochuu fi hafuura isaan keessa jiru san abaaruu akka qabnudha jechuudha. Hafuurri abbaa manaa koo keessa teessee akkanani waa hojii waaqaa dhiisu, akkanani diina hordofu, akkanani uffata faashinii hordofu na gochuu dandeessu, na gochaa jirtu hidhame yookaan immoo gubadhettanii hafuuricha san akka abaaruu dandeenyutti barsiisan keenya kan nu gorsanii guyyaa gaafa san immoo hafuurichi gaafa qabamu abbaan manootaa keenya sun yookaan hiriyyaan keenya sun nutti iyyuu dubbachuu isa waa'ee faashinii sana jechuudha. Itti aansee immoo waaqan nu gargaare jechuu akka qabnudha jechuudha. Amantaa keenya irratti akka cimnu, kadhannaa keenya irratti akka jajjabaannu, diina qoramnee qormaata diinatiin kufuu akka hin qabne, diinan qoramu jechuun seexan ofii dhaabbatee nu hin qoru. Namarra taa'eeti kan nu qoru jechuudha. Fakkeenyaaf abbaa manaa keenya irra taa'ee kan nu qoru jiraate nuyi abbaa manaa keenyaan waaqayyo wajjiniin abbaa manaa keenya geggeeffamnee kan jiraannudha jechuudha. Inni immoo gaafa hojii waaqaa dhiisii hojii foonii kanaan guutame jiraadhu nuun jedhu achi keessa bulee abbaa manaa keenyaa san keessa bulee kan nu qoraa jiru eenyudha? Kan dubbatu afaan abbaa manaa keenyaa nutti fakkaata. Garuu kan irraa nutti dubbatu immoo diina daabiloos yookaan seexana isa dura waaqayyoodhaan waaqummaa kan qabu ana jedhee samiirraa gad darbatame san qulqullichi Mikaa'el samiirraa gad darbate san biyya lafaa keenya keessatti immoo nuun ijoollee waaqayyoo kan taaneef nuti mormaa jira jechuudha. Kan ammoo beekuu kan qabnu seexanni aangoo isaa qofa irraa fudhatame malee ogummaan isaarraa fudhatame jechuudha. Fakkeenyaaf karaa garaagaraatiin akkuma gaafa nuyi amantaa keenyatti jabaannee kaanu akkamittiin akka nu kuffisuu barbaadu. Akkamittiin amantii keenya sanarraa akka gadi nu deebisu kan barbaadu jechuudha diinichi jechuudha. Inni sunis namarra bulee qaama nuyi waliin hojjechuu dandeenya. Fakkeenyaaf hojjettootaan ajajaa keenyarra bulee jechuudha. Deebisee fakkeenyaaf kadhannaa keenya innaa gaggeeffannu biyyoota Arabaa keessa jiraanne karaa garaagaraatiin viidiyoo armaan duraa keessatti dhaggeeffanneetu jirra barannee jirra. Karaa garaagaraatiin barriyoon kaakka'uudhaan nu waamuudhaan
kadhannaa keenya sana akka addaan kun nu taasisuu danda'a. Akkasumas immoo mana keenya keessatti gaafa abbaa manaa keenya wajjin jiraannu kan abbaa manaa keenya irra bulee miti abbaa manaa miti ijoollee ofii dhalee irra bulee nu qoruu danda'a jechuudha. Akkamittiin nu qora amala daa'ima sanii balleessee yookaan akka daa'ima sanitti arru yookaan akka daa'ima san rukunnu gaafa daa'ima san nuti rukunnu yookaan balleessaa ishee dubbii ishee hin beekoote abbaa manaatiin walitti bu'uun jira gizee baay'ee jechuudha. Gidduu kana keessatti jechuudha. Karaa garaagaraatiin afurichi kan nu qoruu danda'u. Garuu hunduma isaa gochuu kan dandeenyu, mo'achuu kan dandeenyu, amantaa keenyattis kan ittiin cimuu dandeenyu. Waanuma biyya lafa fakkaatu hunduma isaayyuu kan ittiin mo'achuu dandeenyu. Maal gochuu qabna? Amantaa qabaachuu qabna. Kadhannaa keenyan cimuu qabna. Sagada keenyan jabaachuu qabna jechuudha. Gaafa isaan jabaannu keessa keenya keessa humni waaqayyoo keessa keenya keessa gala. Fedhii foonii keenya keessa badaa deema. Fedhiin afuuraa gara keenyatti dhufa. Gaafa fedhiin afuuraa gara keenyatti dhufu waa hundumaan tasgabboofnee jiraan. Amantaanis haa ta'u, uffataanis haa ta'u, adeemsanis haa ta'u, jechaanis haa ta'u, waan hundumaan nu tasgabboofnee jiraan. Kana jechuun qaamuma ittiin akka hojii waaqaa hin raawwanne ittiin nu mormuu danda'u sanuyyuu gara keenyatti fiduu jechuudha diinni. Maaliif nun jaalatu jechuudha gaafa nuyi amantaa keenyatti cimnee jiraan. Maaliif yoo gaafa hojii waaqaa hojjetu diinni hin jaalatu, nama hojii waaqaa hojjetu hin jaalatu. Issu akka atarabaam nuun jedha. Ishiin hin barbaachistu, ishiin hin ajoofti haga jedhutti dirasii gizee ga'u qaba jechuudha. Ajoofti jechuun afurri waaqaa keessa waan jiruuf diinni waan hin jaalanne jechuudha. Egaa kanaadhaaf jecha waa hunduma gochuu kan danda'u waaqayyo keenya wajjin hin cimnee jiraachuu qabna, kadhannaa keenyan jabaachuu qabna jechuudha. Asirratti immoo sirriitti abbaa manootaa keenyaaf kadhachuu qabna yookaan hiriyyaa keenyaaf kadhachuu qabna. Akka fedhii fooniitiinis hin kubne, fedhii fooniitii yoo jennu sagaagadummaa qofaan osoo hin ta'in faashinii addunyaa hordofuudhaan, faashinii fedhii fooniitiif ta'u, kan waa'ee fooniitiif ta'u hordofuudhaan akka hin kubne isaafis kadhachuu qabna. Walumaa galatti namni kadhatu tokko kan namni waaqayyoon kadhatu tokko addunyaaf ni kadhata, biyyaaf ni kadhata, nageenyaaf ni kadhata, jaalalaaf ni kadhata jechuudha. Kana keessatti immoo kan keenya ta'e immoo caalumatti iyyuu kadhachuu qabna yookaan hin kadhanna hundumtuu kan keenyadha waan ta'eef kadhachuu qabna jechuudha. Kadhannaa jechuun waan akka salphaatti ilaalamu miti. Yoo dubbatan akka salphaatti yoo ta'u garuu gatiin isaa guddaadha waan ta'eef kanaaf karaa kanaatiin qoramaa kan jirru obboloonni keenya karaa hiriyyaa keenyan yookaan karaa abbaa manaa keenyan waa'ee faashinii akka hordofnuuf jecha kan qoramnaa jirru hoo jiraate tokko abbootii mana amantaatti yookaan abbaa gaabbii keenyaaf achi himnee waan akkanaatiin qormaan akkanaan irratti gaggeeffamaa jira naa kadhadhaa jechuudhaan ofiifis kadhachuudhaan waliitiif walii kadhachuun gatii guddaa qaba waan ta'eef kadhachuudhaan humna diinaa kana cabsuu ni dandeenya waan ta'eef kanaaf haala gaariidhaan waaqayyoon gammachiisuu gidduu sanatti gaa'ela keessatti garaagarummaan gaafa uumamu namoonni maal godhu namootatti himatu. Kun furmaata ta'uu hin danda'u. Inni guddaan rakkoowwan mul'atan karaa keessa beekannoo yookiin immoo yaada namaatiin dhiibbaadhaan dhufe namni furuu danda'a. Dhiibbaa hafuura hamaatiin namarratti gaggeeffamu gaa'ela keessatti gaggeeffamu garuu namni namaa furuu dhiisuu danda'a jechuudha. Kan furuu danda'u waaqayyo qofaadha. Waaqayyo qofaadha. Qaamni waaqa namaaf kadhatu sanitti nu kadhachuu danda'a. Fakkeenyaaf abbaa gaabbii keenyaaf. Abbaa gaabbii hin danda'ama. Abbaa gaabbii keenya nu kadhachuu hin danda'ama. Garuu inni guddaan jechuudha nuti kan beekuu qabnu as keessatti waliigalteen gaa'ela gidduutti gaafa dhabamu maalirraa kan ka'e jennee shakkuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Gochaa hafuura hamaati moo gochaa nama sanaarraa kan ka'e wal dhabdeen keenya uumame jennee beekuu qabna jechuudha. Gochaa hafuura hamaa ta'uusaa kan beeknu immoo egaa namni sun lafaa ka'e aaruudhaan waanuma hin jirre waan haaraa kaleessa hin jirre uumuudhaan wantoota amma akka kaasee fakkeenyaaf amma hafuurri hamaan gaafa nuti kadhannaa goonu hin jaalatu. Keessumattuu fakkeenyaaf abbaan manaa waanuma xiqqoodhaan akka aaru gaafa inni tokko aaru immoo inni tokko qabbanaa'uu danda'u irra jira. Obsa qabaachuu danda'u irra jira. Inni tokko gaafa jibbu immoo inni tokko immoo jaalalaatiin nama sana jibba sana gara jaalalaatti jijjiiruudhaaf danda'uutu irra jiraata jechuudha. Isarra darbee immoo waaqa kadhachuun barbaachisaadha. Yaa waaqayyo uumaa keenya hunda dandeessa waan ta'eef gidduu keenyatti gaa'ela keenya keessa galee kan adda nu baasuudhaaf deemu hafuura hamaa kanaatiin nurraa hidhi jedhee kadhachuun barbaachisaadha. Gidduu keenya keessa hafuura hamaa kana cabsi. Abbaa manaas yoo ta'e immoo haadha manaa kiyya irra bulee gaa'ela kiyya diiguudhaaf kan deemu ijoolleen kiyya kophaatti akka isaan hafanii fi haadha malee akka guddataniif kan gochuudhaaf yaadu hafuura hamaa kana yaa waaqayyo humna keetiin irraa cabsi jedhee kadhachuun barbaachisaadha. Isheen illee akkasumatti kadhachuun barbaachisaadha. Abbaa manaa kiyya irraa akkanan yaada addunyaa hordofu. Innis akka yaada addunyaa hordofu yaada addunyaatiin akka jiraannee siin gaddisiisnu gochuudhaaf hafuurri hamaan gidduu keenya galee jireenya gaa'elaa keenya jeequudhaaf kan deemu humna hamaa kana yaa waaqayyo yaa gooftaatiin irraa cabsi mana keenya keessaa baasi jennee kadhachuun barbaachisaadha jechuudha.
Egaan asirratti kadhannaan gatii guddaa qaba. Waan hunduma keessattuu kadhannaadhaan cimnee kadhannaadhaan jabaannee gaafa jiraannu jireenyi keenya hundumtuu nu sirraa'uu akka qabuudhaaf jechuudha. Egaan obboloota keenya yaada keenya yookaan gaafii fi akkasumas immoo sagantaa keenya isa guyyaa har'aa asirratti goolamuudhaaf barsiisan keenya dabalataan waan nu gorsuu barbaadanii fi nutti himuu barbaadan yoo jiraate nu gorsitanii nutti himtanii. Inni biraan akka dhaamsaatti inni guddaan kan isin dabarsu namoonni jireenya gaa'elaa keessatti adeemsa adda addaatiin qoramtan yoo jiraattan jechuudha. Kadhannaa gaa'elaa kan jedhu jira. Gaa'ela gidduutti yookiin immoo kadhannaan gaa'elaaf kadhatamu kan jedhu gara fuulduraatti kadhannaa lubbuu irratti kadhannaa sana isiniifan dabarsisa fayyadamuu barbaachisaadha. Inni guddaan garuu kan beekuu qabdanii qormaata gaa'elaa keessatti aariifattanii gaa'ela keessan diiguudhaaf hin mudamina. Maaliif gochoonni hafuura hamootaa akkasiin gaa'ela keessan diigdanii gadhiistanii gara biraa deemtan. Gara biraas immoo gaafa deemtan immoo walii galtee isiniif hin kennu. Maaliif asiisin diigee baaseera waan ta'eef jechuudha. Gara sagaagalummaatti akkasiin deemtan waan barbaaduuf jechuudha hojiin hafuura hamaa. Kanaafuu murtooftanii jiraachuudhaaf inni guddaan kadhannaadhaan cimuun barbaachisaadha. Akka jalqaba kaasnee rakkoon akka sanaa gaafa isin mudatu waaqatti himadhaa dursaati jechuudha. Akka immoo waan sun hin mudanneef dursaati kadhannaadhaan cima. Dursinee kadhannaadhaan cimuun barbaachisaadha. Tsoomiidhaan cimuun barbaachisaadha. Sagadaan cimuun barbaachisaadha. Isarra darbee wantoota dhufu hundammoo waaqatti himnee gochoonni hafuura hamaa jiruuf jireenya kiyya keessatti gaa'ela kiyya keessatti kan na rakkistan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin gubadhaa mana kiyya keessa jiruuf jireenya kiyya keessaa baha jennee kadhachuun barbaachisaadha. Wanti mana kana jiru, uffanni mana kana jiru, nyaanni mana kana jiru, dhugaatiin mana kana jiru hundumtuu jiruuf jireenyi keenya hundumtuu ibidda ta'e isin haa gubu. Maqaa Miikaelaatiin maqaa dubaroo Maaramiitiin hafuuronni hamoonni xuraa'onni gaa'elaa fi jiruuf jireenya keenya keessatti nu rakkistan hundumtuu maqaa waaqatiin qabamaa walitti hidhamaa jettanii kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Jechi kun salphaa fakkaata. Salphaa fakkaata. Garuu guddaadha jechuudha. Citiinsaa guddaadha jechuudha. Maaliif yoo jennu Miikaa'elii fi jawwichi wal lolanii jawwichi humna dhabee gara lafaatti darbatamee jira. Kanaafuu humna waaqayyootiin kuffisuu hin dandeenya. Akkuma Miikaa'el humna waaqayyootiin fayyadamee hafuura hamaa sana kuffise waaqayyoon aangoo isaa kenne sana nuufis waaqayyoon aangoo nuuf kenne. Aangoon nuuf kenne maqaa isaaniitiin akka diinamuu dandeenyu waaqayyo aangoo nuuf kenneera jechuudha. Hafuurota hamootaa akka nuti mo'uu dandeenyu deemaa maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin cuubaa jedhee duuka buutaaf aangoo kenne. Maqaa isaatiin cuubaa ijaabota warra ta'an amansiisaa erga jedhee immoo hafuurota hamootaa baasaa dhukkubsattoota fayyisaa. Bofa yoo qabdan ilkeessaa illee yoo qabdan summii illee yoo dhugdan homaa hin godhuu hin danda'u jedhee yoo maal goone yoo amantaa qaban yoo kadhannaa goone. Yoo saganne yoo tsoomne hafuura hamaa sanaan si mormeera yaadina koo si ganeera jenne yoo morme yeroo kamuu jireenya keenya keessatti gaafa qoramnu akkuma yeroo kadhannaadhaaf jalqabnu mallattoo fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoosiin qaama koo yeroo sadii nan mallatteessa jennee mallatteessine yaadina nanaa ani si ganeera jennee akkuma jalqabnu jiruuf jireenya kiyya keessatti kan na qortu hundumtu maqaa waaqatiin si ganeera jiruuf jireenya kiyya keessaa bahi narratti aangoon qabdu maqaa Sillaasiitiin hidhame jennee hidhuu danda'uu ni dandeenya. Waaqayyo hunduma keenyaaf dhala addaam hundumaaf aangoo kenneera jechuudha. Namni jaallate kadhannaa gochuu dhiisee sagada gochuu dhiisee jiruuf jireenya isaa keessatti ofumaa isaatii yaada addunyaa duukaa bu'ee yoo aangoo waaqayyo isaaf kenne sanitti fayyadamuu baate malee nama kamiifuyyuu aangoon hafuura hamaa hidhu kennameera jiruuf jireenya isaa keessatti jechuudha. Kanaafuu inni guddaan isa kanaan kadhannaadhaan mo'uun ni danda'ama, sagadaan mo'uun ni danda'ama. Lammaffaan immoo kan ittiin diina mo'uu dandeenyu hojii gaariidhaan. Hojii gaariidhaan. Hojii gaarii gaafa jennu namni tokko kadhannaa qofa osoo hin taane hojii gaarii inni guddaan mana isaa keessatti isaa ta'u alatti isaa ta'u waan gaarii waan qabu raayyeessa gargaaruudhaan kan hin qabneef kennuudhaan gargaaruudhaan hojii gaarii hojjechuun barbaachisaadha. Uffannaa keenyaan adeemsa keenyaan dubbannuun yeroo baay'ee fakkeenyaaf namoonni kadhannaa mana keessatti hin godhan. Adeemsa jiruuf jireenya isaanii keessatti hojiin barakataaf sugaa hin jiru waammatan. Garuu immoo qoramne irraa waaqayyo nu qoreera jechuudha. Gaafa qormaataa gara waaqayyootti deebisu. Ofii isaanii hojii hin qaban laala hojii gaarii hin qaban. Waaqa miti garuu kan nama qoru kan nama qoru diinaadha jechuudha. Diina sana gubuudhaaf immoo hojii gaarii qabaachuun barbaachisaadha. Namni akka salphaatti yaada. Namni tokko fakkeenya nyaatuma isaallee gaafa nyaatu hin eebbifatu. Namni baay'ee nama nyaata inni nyaatu nyaata sana maqaa waaqa irratti waamee nyaata. Yeroo tokko abbaa manaa fi haadha manaa ta'aniiti galgala nyaata nyaatu. Nyaata gaafa nyaatan maaddii nyaatan sana hin eebbisne maqaa waaqaatti irratti waamu. Garuu Kiristaana Ortodoksiidha jechuudha jarri. Osoo nyaachaa jiranuu ibsaan bada. Gaafa ibsaan badu haati manaa ibsaan baduu sanatti
rifattee basuma ahaab jette. Laal. Duraan ikkoo jedhanii maqaa waaqatiin hin eebbifanne. Ibsaan bannaan basmaam jette. Basuma jette isin gaafa kana Basmaam waa inni dhufe. waaqni gaafa sana gaafa dhufu hafuurri hamaan suni Hafuurri qulqullinnaa dhufe hafuurri hamaan suni hin qabame jechuudha. Dhugumatti maaliif isaan faana nyaachaa ture? Hafuurri hamaan gaafa nuti hojii keenya keessattis hojii gaafa hojjennu maqaa waaqa irratti waammannu taanaan nyaata nyaannu maqaa waaqa irratti waammannu taanaan uffannaa uffannu maqaa waaqa irratti waammannu taanaan waan hundaan wajjin fayyadamu. Kanaaf gaafa ishiin maqaa waaqaa waamtu sana hafuurichi hamaan sun dingata dhalaal. Dingata fakkeenyaaf namni tokko otoo hin beekin elektirikii yookiin immoo shiboo elektirikii tokko qabee maal ta'a? Qaamni isaa hin nazarama jechuudha. Akkuma sana hafuurri hamaan dingata gaafa nuti maqaa waaqaa waamnu dingata gaafa nuti maqaa waaqayyoo qulqullootaa waammannu rifatee hin qabamaa jechuudha. Kazaa hafuurichi hamaan sun achumatti qabamee taa'e. Gaafa ibsaan deebitee lammaffaa deebitee iftu hafuurichi hamaan qaamaan mul'atee isaan itti mul'ate. Gaafa kana isaan immoo dabaree isaanii nahanii kufanii. Dursanii osoo maqaa waaqa irratti waammatanii kun hin dhufu ture laata. Dura isaan wajjin nyaachaa ture. Dura isaan faana nyaachaa ture. Gaafa isaan maqaa waaqaa waamamee jecha immoo qabame. Sababa inni qabamee qakaaleedhaan mul'ateef immoo isaan kufan. Isaan immoo arganii naanii jechuudha. Immoo isaan barsiisuudhaaf jechuudha kana kan godhu. Kanaafuu inni guddaan nutis kan gochuu qabnu hojii keenya keessatti maqaa waaqayyoo waammachuun barbaachisaadha. Gaa'ela keenya keessattis yaa waaqayyooti gaa'ela keenya keessatti ati argame jennee waaqayyoo waammachuun barbaachisaadha. Namni tokkollee adeemsa uffannaadhaan yaada isaa gara addunyaatti deemee ta'e nama sanitti aaru miti. Nama sanitti aarree jechuun nama sana gargaarreedha jechuudha. Fakkeenya namni tokko immoo faashinii hordofa yoo ta'e nama sanitti aaruu keenyaan nama sana gargaara. Maaliif aaruun mataa isaa cubbuudha waan ta'eef diinni hin jaalata akka nuti aaruu barbaada waan ta'eef nama sanaaf kadhachuudha inni guddaan. Yaa waaqayyooti namni kun uffata addunyaa faashinii addunyaa kana gatee gara keetti akka deebi'uuf yaa waaqayyooti qalbii isaa deebisiif jennee kadhachuun barbaachisaadha. Nama sana immoo jaalala hin qabne kun bari hin barbaachisu maaloo dhiisi jennee nama sana jaalalaan sossobuudha malee yookiin immoo itti himuudha malee yoo lollee fakkeenyaaf adeemsa biraa keessa galle gara lolaatti akka deemnu barbaada. Lolicha siriyyuu hin cimse jechuudha. Jaalatus kan saati waan ta'eef dhiigaa walitti naqiinsii fi wal rukuchiisuun wantoonni wal rukuttaa san keessa dhiiga namaa dhuguudhaaf jecha waan garaagaraa gaggeessuun hojii seexanaa waan ta'eedhaaf wanticha cimsaa deema. Jaalalli immoo kan waaqayyooti hundumaa kan xaatu jaalala jechuun iddoo guddaa kan qabu adeemsa namaa jireenya jiruuf jireenyaa keessatti. Gaafa jaalalli jiru waan hundumaa jaalalaan dhiisuu hin danda'amu. Lammaffaa immoo fakkeenyaaf amma namni tokko faashinii uffata faashinii jaallata yoo ta'e nama sanatti aaruu caala iccitiidhaan wanta godhamuu danda'amu gochuun hin danda'amu. Fakkeenyaaf mana tokko keessa namni tokko yoo jiraate haati manaasaa uffata faashinii jaallatti isa malee kaawwachuun jaallattu yoo ta'e abbaan manaa maal gochuu qaba? Kadhannaa gochuu qaba jechuudha. Kadhannaa erga godhee bishaan kadhannaa sana irratti naqa. Akkasumallee cabala irratti naqa jechuudha. Ishii dhoksee itti naquu danda'a yoollee ishii kan sodaatu ta'e jechuudha. Yoo humnaa ol kan ta'u ta'e. Akkasuma gaafa sana egaa uffata sana jibbisiisaa dhufa. Maaltu jibbisiisa? Hafuurri qulqulluun gaafa achirra bulu hafuurri hamaan suni gadhiisee deema uffaticha jechuudha. Gadhiisee gaafa deemu ishiin immoo deebitee uffaticha akka hamaa ta'e itti mul'ata jechuudha. Anatu uffatee jettee gaafiitti ta'uu danda'a deebi'ee jechuudha. Kanaaf kiyyaa miti kan jedhan baay'een jiru waan ta'eef jechuudha. Hafuurichi hamaan gizee keessa jiru uffata sana uffatanii fakkeenya gubaa'ee garaagaraa irratti surree uffatanii dhufu. Innaa hafuurichi keessa waan jiruuf uffachiisee waan dhufa. Innaa hafuurichi qabamu immoo akkamitti kan uffattee akkas jedhanii innaa abbootiin sadarkaa sagantaa gubaa'ee irratti fakkeenyaaf gubaa'ee abbaa keenya abbaa girmaat irratti yeroo baay'ee kan agarru jechuudha. Uffata surree uffatanii dhufanii itti uffisee fidee dhufa. Gaafa immoo hafuurichi qabamu hafuurichi gaafa irraa bahu ani uffanni kan koomiti yoom bittee kan jedhu wanta jedhamu jira. Innaa kanaaf yeroo baay'ee ija maalitiin kan laalu hafuurri hamaan uffatoonni akkasii ija hafuuraa maatiin kan laalan kan mul'atan. Malee fakkeenyaaf namni sun erga hafuurichi irraa deemee booddee akka waan isaan taanetti ganaa yaadee anumatu bitee jedhee gaafii keessannaan itti galu jira. Maaliif hafuurri hamaan gochiisuu hin danda'a waan ta'eef. Kanaafuu nama sanaaf kadhachuu fi namni sun akkamittiin akka uffata hafuurri hamaan irra jiru sana jibbuu danda'uu fi gargaarsa gochuudha jechuudha kan barbaachisu. Egaa sagantaa keenya asumaatiin goolabnee jirra. Barsiisaa keenya waan nu gorsitaniif waan nu barsiistaniif guddaa galatoomaa jennaa. Barumsa sagantaa itti aanutiin waa'ee uffataa irrattis haa ta'u uffata keenya akkamittiin eebbisnee uffachuu akka qabnu keessumattuu dubartoonni
waa'ee uffataa irrattis haa ta'u waanuma mana keessatti fayyadamnu kamirrattuyyuu akkamittiin heebbisnee fayyadamuu akka qabnuu fi heebbisnee fayyadamuun faayidaa maalii akka qabuu fi akkasumas immoo waan argame yookaan immoo kan mul'atan waa'ee eebbifachuu keessatti maal akka mul'ate kan walitiin bal'inaan barannuu fi waan ofii keenya agarre kan wal barsiisnu ta'a jechuudha sagantaa itti aanuuni. Egaan hanga yeroo ammaatti waaqayyo nu gargaaree wajjin ture barsiisan keenyaan akka nu barsiisan nutis akka nu barannuuf kan nu gargaare galanni waaqayyo uumaa keenyaaf yaa ta'u obboloonni keenya akkasumas hundumti keessan yuutuubii kana yookaan yuutuubii Tawaahidoo Miidiyaa dhaggeeffachuudhaan sagantaa keenya hordofaa kan jirtan hundi keessan guddaa galatoomaa isiniin jecha turtii gaarii waaqayyo si wajjin haa ta'u.